kaameraan osoo alaatti nama hordofan mana jireenyaa sun keessa jiraatan keessa yoo jiraate appilikeeshinii ofirraa ittiin beekuu dandeessanii sun barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya aappii kan akka namni baay'ee waan kan argee itti fa'atu viidiyoo kan laayik sheer gochuun afaan turaan hordofa. Aappii kana gabbifachuudhaaf as Google Chrome keessa ni galtanii achi booda bakka sarchii kanatti turaaf akkuma kilikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti gola Oromiyaa ittiin barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kan jajjalladhaa sinii baasarra turaaf akkuma kilikni gootu. Ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jiru tokko of kilikni gootu. Ammallee haal kanas teessifidaa sulula xoifoon sarchi kana tokko of kilikni gootu. Bakka sarchi kanatti qubee haa daa naa barreessan chiboo sarchi fuuldura kanas gadi goot sarchi goosiftu. Achi booda haala kanaan suuraa kana dibidaa suuraa kanatti tokko of kilikni gootu. Achi booda appicha gabuufachuudhaaf sura lutaa gadi deemtu lutaa gadi deemtu murmaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e appi asitu qabu fadhaa kan jalatti daawunlood kan jettirti daawunloodii tan tuttaniiti appii kana bilbila keessatti gabuufattanii. Hayyee daawwattan kiyya aappii gabuufattanii gara galtanii aappiin kan haala kanaan siif barame jechuudha. Kanneen keessaa kanarratti yeroo tokkoof kilikni gootu yoo kaameraan dhoksaadhaa itti nama hordofan mana san keessa jiraate bilbilli keessan diimaa isin agarsiisetti iyyee sagalee isin dhageessa yoommuu hin jiraanne sagalee isin dhageessu diimaas illee isin agarsiisu jechuudha. Haala kanaan ofirraa cheekii hojjeteessa.